Harka fuunee shamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota Keelloo Miidiyaa odeeffannoon guyyaa irraa farqaa qabnu kunooti. Waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii cimaafnoota waraanaa mootummaa irratti fudhachuu beeksise. Waboon tarkaanfii cimaafnoota bilisiginnaa irratti fudhachuun loltoota sirnichaa iddoo du'aan madoon adabeeraa jedhe. Haala kanaan waboon zooniin kibbaa godina Gujii Lixaa aanaa Dugdaa Daawwaa bakka addaa Tuulaa jedhamutti tarkaanfii gaafa sadaasa 9 bara 2025 fudhateen loltoota waraanaa mootummaa 24 ajjeesuun kanneen 14 ta'an ammoo madeessuun akkasumas 2 booji'uu isaa ibseera. Gama meeshaa waraanaatiin ammoo qawwee hakiimajaa rasaasaa fi hidhannoo gosa garaa garaa irraa hiikkachuu isaa ibse. Haala wal fakkaatuun waraanni bilisummaa Oromoo zooniin Lixaa godina Matakkal aanaa Dibaatii fi Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Gannatiitti tarkaanfii waraana mootummaa irratti fudhachuun loltoota sirnichaa iddoo du'aan madoon adabuu isaa beeksiseera. Akka kanaan tarkaanfii gaafa sadaasa 9 bara 2025 godina Matakkal aanaa Dibaatii ganda Qoorqaa jedhamutti waraana sirnichaa haleeluudhaan du'aan madoon adabuu isaa ibseera. Lixa Oromiyaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Gannatii magaalaa Haratoottis gaafuma sadaasa 9 bara 2025 tarkaanfii fudhateen loltoota waraanaa mootummaa 16 ajjeesuun kanneen 10 ta'an ammoo madeessuun qawwee hakiima 15 irraa hiikkachuu isaa ibseera. Kana malees waajjira iraarsaa bilisiginnaa 3 abiddaan daaressuun konkolaataa 3 dhabamsiisuu isaa gabaasni waboo biraa ba'e ibseera. Injifannoo waboon jedhu kana ilaalchisee gama mootummaa Itoophiyaa waan jedhame hin jiru. Oduu keenya itti aanuun ajjeechaan godina Arsiitti raawwatame amantaa fi gosummaa irratti kan hundaa'e miti jedhame. Manni maree manneen amantaa Itoophiyaa ajjeechaa godina Arsii balaaleffate ajjeechaan kun amantaa fi gosummaan kan adda foo'e miti jedheera. Manni maree manneetii amantaa Itoophiyaa ajjeechaa dhiyeenya godina Arsiitti raawwatame qorannoo gaggeessuun ajjeechichi kan amantaa fi gosa irratti hundaa'e kan ta'e ibseera. Manni maree manneetii amantaa Itoophiyaa garee dhimma ajjeechaa dhiyeenya godina Arsii aanaa Gunaa, Martii, Sharkaa fi kaan keessatti raawwate sadaasa 4 bara 2025 garasitti erguu yaadachiiseera. Gartuun qorattootaa kun gara aanota hundaatti bobba'ee erga guyyoota 5 darbaniif qorannoo gaggeessaa tureen booda sadaasa 10 bara 2025 gabaasa isaa sadarkaa duraa ifa taasiseera. Kanaan isaanoti akka Gunaa, Shirkaa fi Onqoloo Waabeet namoonni ajjeefamuu, butamuu fi qabeenyi manca'uu isaa jiraattota wabeeffachuun ibse. Namoonni ajjeefaman kan miidhaman qaamaa irratan ka qabeenyi duraa mancaafame tajaajiltoota mana amantaa tokko akka hin taane kan ibse ajjeechaan ifatti raawwatames kan amantaa fi gosa adda foo'e miti jedheera. Koreen kun ibsa isaan eenyummaa namoota taatee kana raawwatanii ilaalchisuun ragaan inni jiraattota irraa argadde jedhes balaa kana gaggeessisan qaamota maqaa garaa garaatiin waamaman kan yeroo rakkoon nagaa yoo mudatu sochii qaamolee nageenya naannichaa ilaalluun haleellaa qaqqabsiisanii miliqanidha jedheera. Kanaan dura ji'a onkoloolessaa darbe keessa aanoti godina Arsii garaa garaa keessatti xinnaatu namoonni 25 ajjeefamuu manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa ibsuun gabaasuun kan yaadatamu. Manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa onkoloolessa 29 bara 2025 ibsa baaseen godina Arsii aanota adda addaa keessatti ajjeechaan miidhamni akka gahaa ture ibseera. Mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa dabalatee ajjeechaa kana booda mootummaan lubbuu namoota nagaa badaa jiru akka tiksu gaafachuun isaa kan yaadatamu. Oduu keenya itti aanuun humnoonni nageenyaa Tigraay bakkeewwan naannoo Affaar to'atan keessaa akka ba'an jiraattonni gaafatan. Humnoota nageenyaa Tigraay Affaar aanaa magaalaa ganda Toonsaa haleellaa banan kabalaaleffatuu fi bakkeewwan to'ates gadi dhiisuun akka ba'an hiriiraawwan gaafatan guyyoota lameen darban kana Affaar aanotii garaa garaa keessatti gaggeeffamu jiraattotaa fi aangaa'ota naannichaa wabeeffachuun maddi oduu kanaa Addis Istaandard irra gabaaseera. Nageenya isaaniif jecha maqaan isaanii akka hin eeramne ka gaafatan jiraataan ganda Toonsaa humnoonni nageenyaa Tigraay warra Kaarfaatuu, Milkii, Miilaa, Waarqaa, Dooyaa fi Gobee to'atanii akka jiran himaniiru. Jiraattonni hedduun sababa kanaaf qe'ee isaanii irraa buqqa'uu kan ibsan jiraataan kun warreen buqqa'anii jiran guyyaa aduu halkan ammoo dhaamocha keessa bulaa akka jiran ibsan. Kana hordofees jiraattonni kunneen humnoonni nageenyaa Tigraay bakkeewwan to'atanii jiran keessa lakkisanii akka ba'an gaafachuu isaanii sadaasa 10 bara 2025 dhimma kana siriira ba'uun akka gaafatan ibsaniiru. Jiraataan kun guyyoota lameen darban kana walitti dhukaasi dhaabbachuu ibsanii garuu ammas sodaa lolli dabalee ka'aa jedhu waan jedhu jiruuf jiraattonni yaaddoo nageenyaa keessa jiru jedhan. Ammaan kanas jiraattonni aanaa magaalaa akkuma 10tti tilmaamaman
buqqaanii bakka Aroorii jedhamu qubatanii akka jiran dubbataniiru. Jiraattota ganda Toonsaatti dabalata daangaa naannoo Tigraayiin ka qoondatan gandoota akka Aduu, Faaroo keessaa bakka hedduutti jiraattonni sodaa nageenyaa kana hordofee buqqaanii akka jiran ibsame. Dhaabbata miidiyaa Faransaay AFP waliin afgaaffii taasisan hojjetaan gargaarsa namoomaa tokko naannichatti walitti dhukaasi taasifamee akka ture ibsaniiru. Hojjetaan dhaabbata gargaarsa namoomaa kun daa'immanii fi dubartoota dabalatee xinnaatu namoonni 18,000 ol buqqaanii akka jiran ibsanii gargaarsa carraan argachuu isaanii illee dhiphaadha jedhaniiru. Dhimma kana ilaalchisuun maddi oduu kanaa turtii taasisan gaggeessaan aanaa magaalee tokko kaleessa qibxata sadaasa 11 bara 2025 jiraattonni aanaa magaalee Yaayyaaloo, Raayilee, Awwaaraa, Uwwaa, haleellaa dhiyeenya humnoota nageenyaa Tigraay Affaar aanaa magaaleetti raawwatan hiriira ba'anii balaaleffataniiru jedhaniiru. Wiixata darbellee hiriiraawwan wal fakkaataa naannootti akka Abbaalaa fi Biiduutti gaggeeffamaa turan ka jedhan aanga'aan kun hiriira kana gubbaatti aanga'oonni aanaa dargaggoonni irratti hirmaataniiru jedhaniiru. Kanaan duras kominikeeshiniin naannoo Affaar humni abut daangaa naannoo Affaaras ce'uun ollaawwan ja'a humnaan to'atee jiraattota nagaa irratti miidhaa geessiseera jechuun ibsuunsaa kan yaadatamu. Sadaasa 5 bara 2025 ibsa baaseen biirichi gareen abut aanaa magaalee ganda Toonsaa ollaawwan Waaraa fi Milkii jedhaman daangaa ce'uudhaan meeshaalee gurguddaan nukaasa banee miidhaa geessuun waliigaltee Piriitooriyaa ifaan ifatti jigseeraa jechuun ibsee ture. Kanaaf ka deebii kenne bulchiinsi naannoo Tigraay himata kana haalee kana waliin waliigaltee Piriitooriyaa kabajaa hin jirre mootummaadha jedheera. Abut gama isaan sadaasa 7 bara 2017 ibsa baaseen mootummaan federaalaa leellaa diroonii irratti raawwateen humnoota nageenyaa dabalatee jiraattonni ajjeefamuu ibse. Dabaleessa leellaan kun mallattoo sarbamuu waliigaltee Piriitooriyaati jedheera. Durataan Abur Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el sadaasa 7 gamtaa mootummootaa fi gamtaa Afrikaaf xalayaa balaaleffannaa leellaa kanaa erganii qaamoleen kun gidduu akka seenan gaafataniiru. Oduu keenya birootiin UK'n kooluu galaa lammii Eertiraa poolisoota biyyattii irra miidhaa geessuun himatame ari'uuf akka jirtu himame. Lammiin Eertiraa akka kooluu galtummaan biyya UK jiraatu tokko hoteela godaantota qubsiisuu keessatti poolisoota 3 irratti haleellaa raawwate jechuun himatame hordofee amma biyya UK keessaa ari'atamuuf akka jiru ibsameera. Ismaa'eel Ahmad Saalii maqaa jedhuun ka beekamu baqataan lammii Eertiraa UK jiraatu kun bara kana baatii hagayyaa 27 hoteela Ibis Gluukester jedhamu keessatti qondaaltota poolisii 3 irratti miidhaa geessisuun himannaa irratti banamee ture. Innis gocha ittiin himatame raawwachuu isaa erga amanee booda mana murtiitti dhiyaachuun hidhaa ji'oota 12 itti murtaa'ee ture. Dargaggeessi umurii 34 kun qondaaltonni poolisii kun isa qabuuf yoo dhufan taatee kana irratti raawwachuun guyyootaaf jeequmsa guddaa kaasee ture. Yeroo sanatti abukaatoon ittisaa isaa akka turte Jeente Ilaar waa'ee dhimma isaa haasofsiisuuf yoo yaaltu innis naamusaan haasofsiisuu diduu hordofee akka abukaatoo taateef itti fufnee mana murtiitti himte. Kooluu galaan kun hoteela keessatti jeequmsa kan uume yoo ta'u mana murtiitti osoo inni dhiyaatin dura eegdotaan tikatti harka hidhamaa akka ture abbootii murtiitti himeera. Yeroo ammaa waajjirri biyya keessaa gara biyya isaatti deebisuuf jedhamee eegamaa jira. Dabalataanis lammiin biyya alaa yakka miidhaa guddaa yoo geessisan yakkamaa ta'uun mirkanaa'ee bu'uura seera immigireeshinii bara 1971 bahee hordofuun faayidaa uummataaf jecha biyyaa kan ari'amu ta'uun himameera. Dubbii himaan waajjira biyyattii akka jedhanitti lammiileen biyya alaa biyya keenya keessatti yakka cimaa yoo raawwatan yeroo hunda biyya keessaa ari'uuf qophiidha jechuun ibsan. Mootummaan UK waggaa kana yakkamtoota lammiilee biyya alaa gara 5,200 ta'an biyya ari'eera jedhan. Kunis ka bara darbee wajjin wal bira qabamee yoo ilaalamu 14% akka dabale ibsan. Dabalataanis yakkamtoota gocha fokkisoo akkanaa dalagan daandii keenya irraa qulqulleessuu itti fufna jechuu isaanii gaazexaa Daily Mail gabaaseera. Egaa dhaggeeffattoota Keelloo Miidiyaa odeeffannoon of harkaa qabnu kanan gammaa dhaggeeffattan ture. Kanneen nu caqasaa jirtan hundi keessan nagaa nuu ta'a.